Kan jirtu nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa. Kun chaanalii Afiyaa YouTube chaanal kan barnoota fayyaa akkasuma immoo shaakala qormaata COC yookaan exit exaamii wajjin wal fakkaatan kutaa kutaan qabatee kan isiniif dhiyaatu kutaa 20ffaa isaati. Har'a mata duree maaterniitii and gaayinaakooloojii kan jedhu irratti gaaffii COC yookaan exit exaamii keessaa fudhataman gaaffii muraasa qabatee ibsa isaa wajjin isiniif dhiyaateera. Kanaaf gaaffiin tokkoffaan postpartum hemorrhage kan nuti jennu wajjin kan wal qabatudha. Dura ibsa gaaffii tokko isaa ilaalle sana booda gaaffii kan qoramnu ta'a. Kanaaf postpartum hemorrhage gaafa jennu maal jechuudha? Postpartum hemorrhage jechuun post jechuun erga wanti tokko ta'ee booda jechuudha. Partum jechuun ammoo dahumsa jechuudha. Dahumsa booda hemorrhage yookaan ammoo bleeding kan jennu. Hemorrhage jechuun dhiiguu jechuudha. Postpartum hemorrhage erga haati tokko deessee booda dhiigni bleedingiin yoo kan mudatu ta'e postpartum hemorrhage jenna jechuudha. Postpartum hemorrhage kanaaf ammoo koozii sababa kan ta'an eenyu faadha kan jedhus kan ilaallu ta'a. Kanaaf haati tokko erga deessee booda hin dhiigdi yoo ta'e contracted uterus jiraachuu danda'a. Uterine atony kan jennu akkasuma contracted yoo ta'uu dide yoo walitti kottoonfachuu dide jechuudha. Uterine atony kan jennu ta'a. Kunis postpartum hemorrhage tokko haadha saaxiluudha kan danda'u. Akkasuma immoo enlarged and soft tender uterus physical examination assess uterine tone. Harka keenyaan physical examination goone palpate goone gaafa fandasii ishee ilaallu soft fi akkasuma boogiidha taanaani haati sun ammayyuu uterine atony keessa jirti, ammayyuu dhiiguu dandeessi jechuudha. Uterine atony kan jennu failure of uterus is contract sufficiently during or and after delivery jedha. Uterine atony kan jennu failure of uterus is contract yoo walitti kottoonfachuu dadhabe failure uterusiin sufficiently during and after delivery yeroo haati sun dahumsarra jirtus yookaan immoo erga haati sun after delivery erga isheen deessee booda uterusiin ishee yoo contracted hin ta'u ta'e uterine atony jennaa jechuudha. Adenomyosis kan jennu immoo endometrium tishuudha. Adenoma kan jennu meiosis kan jennu immoo myometrium kan jennu tishuu naannoo uterusii keessatti kan argamudha. Myometrium sanarratti tishuu wayii yoo biqileera ta'e adenomyosis kan jennu kana ta'a jechuudha. Sign and symptom illee mallattoo of danda'edha kan inni qabu. Kanaaf haati tokko postpartum hemorrhage kanaaf saaxilamti yoo ta'e sababa uterusiin atony ta'eef yookaan ammoo soft and boggy contracted ta'e bakka isaatti deebi'uu yoo baatedha. Kanaaf haala kanaan uterine massage kan jennu kanaan bakka isaatti deebisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf gaaffii isaatti yoo dabarree a woman develops heavy vaginal bleeding after delivery. On assessment the uterus is soft and boggy. What is the priority nursing intervention jedha. A woman develops heavy vaginal bleeding jedha. Haati tokko develop gooti jechuun irratti mul'ata heavy vaginal bleeding. Vaginal bleeding humnaa ol kan baay'atu jechuudha. Heavy jechuun humnaa ol akka malee dhiigaa jirtu jechuudha. Haati kun after delivery erga isheen deessee booda delivery jechuun dahumsa booda jechuudha. Maaliif postii jennee turre waan ta'eef achitti postpartum partumii fi deliveriin tokkuma dahumsa jechuudha. Dahumsa booda vaginal bleedingiitu haadha kana mudate. On assessment gaafa assess goonee ilaallu the uterus is soft and boggy jedha. Uterusiin haadha sanaa gadameessi ishee soft and lallaafaa and boggyidha. What is the priority nursing intervention for this woman jedha. Akka narsii tokkotti wanti ati dursa gochuu fi qabdu maalidha haadha kanaaf? Haati kun baay'ee dhiigaa jirti. Kanaaf prioritiin haadha kanaaf godhamu dhiiga haadha kanaa dhaabuudha jechuudha. Stop bleeding kan jennu jechuudha. Maaliif ABC kan jennu airway breathing and circulation kan jennu jechuudha. ABC dha. Yeroo hundumaa nama tokko lubbuu isaa seevii gochuudhaaf wantoota sadiidha. A, B, C kan jennu. N airway kan jennu haati tokko otoo isheen dhiigaa jiraattee garuu sirni harganshuu ishee seeraan airway ishee yoo akka tasaa block ta'ee cufamaadha ta'e
jalqaba airway nama tokkodha kan bannu. Achi immoo breathing kan jennu hargansuu nama sanaa cheekii goona. Sana booda sadaffaa irratti immoo sarkuleeshiniitti ceenaa jechuudha. Kanaaf amma haati kuni kan isheen saaxilamtee jirtu sarkuleeshiniidha. Dhiiga haadha kanaatu baay'ee bahaa jira kan ta'eef airway breathing ishee nagaadha. Kanaaf priority nursing intervention wanti haadha kanaaf nursing gochuufii qabu sarkuleeshinii yookaan immoo biliidingii haadha kana dhaabuudha jechuudha. Haati kun humnaa ol dhiigaa jirti waan ta'eef maloota ittiin haadha kanarraa dhiiguu ishee kana dhaabnu gochuufii qabna. Kanaaf start IV fluid kan jennu IV fluid karaa IVtiin dhangala'aa laachuufii kan eegalchiisi jedha. Inni kunis erga haadha kana biliidingii dhaabnee booda ta'uu danda'a. Perform fundal massage is the correct answer. The answer is B ta'a. Gaaffii kanaaf deebiin B ta'a. Fundal massageedha. Fandasii haadha kana maaseejii yookaan sosokkuumnee haala kanaan haala asirratti suura irratti argamu kanaan sokkuumnee bakka isaatti yuuteresii deebisnee dhiiguu haadha kanaa dhaabsisuu dandeenya. Kanaaf perform fundal massages is the correct answer jedha. Call the doctor Yohaame jedhanii caarra jiru. Daan immoo administer oxygen jedha. Oxygen saturation haala kanaa yoo gabbu'eera ta'e oxygen illee administer gochuu dandeenya. Garuu ammatti wanti nuti gochuu dandeenyu wanta nuti argine kun vaginal bleeding sababii ta'eef haadha kanarraa bleedingii kana dhaabsisuudha waan ta'eef innis perform fundal massage kan jennu kana ta'a. The correct answer is B ta'a jechuudha. The most common cause of postpartum hemorrhage. Causing inni ijoon most common cause of postpartum hemorrhage. Erga haati tokko deessee booda akka haati tokko dhiibduuf sababni inni ijoon uterine atony kan jennu kana jechuudha. Uteresiin the failure of contract uterus gaafa jennu jechuudha. Uteresiin kottoonfachuu gaafa dadhabee yookaan sufficiently gahaa ta'uu yoo dhiise after delivery or during delivery kan jennu. Yeroo isheen dahaa jirtus yookaan erga isheen deessees uteresiin bakka isheetti deebi'ee contracted yoo hin ta'u ta'e haadha sana baay'ee dhiiguutu ishee mudata. Kanaaf most common causing uterine atony ta'a jechuudha. Fundal massage kan jennu stimulate uterine contraction which helps stop bleeding immediately jedha. Fundal massage fandasii haadha sanaa massage yookaan ammoo susukkuumuun stimulating kakaasa uterine contraction akka uteresiin contract ta'e walitti kottoonfatu in kakaasa. Sana booda which helps erga contract ta'e booda stop bleeding haadha sanaa dhiiguun haadha sanaa in dhaabataa jechuudha. Immediately yeroo sana jechuudha. Gaaffiin inni lammaffaan ectopic pregnancy wajjin kan wal qabatudha. Ectopic pregnancy kan jennu ati tokko is a pregnancy outside of uterus kan jennu uteresii alatti ulfi tokko yoo mudate jechuudha. Ectopic pregnancy jenna jechuudha. Naannoo stomach garaama kana keessa ta'ee garuu bakka ulfi ta'uu qabuun alatti gaafa ulfi tokko ta'u ectopic pregnancy jenna jechuudha. Ectopic jechuun outside of uterus kan jennu jechuudha. Pregnancy ulfi tokko gadaamessaan alatti yoo biqile yoo fertilization tokko erga hanqaaquu fi spermii wal fudhatanii booda bakki isaan taa'uu qaban uterusii keessadha, gadameessa keessa. Gadameessaan alatti ulfi yoo uumame immoo ectopic pregnancy jenna jechuudha. Amma fakkeenya kana yoo ilaalle walumaa gala amma kuni naannoon kuni sarviksii jedhama. Naannoon kun bakka muraa kana olii hamma bakka kanaatti immoo uterusii jedhama. Gadameessa kan jennu jechuudha. Kun akkatti kan deemu kun fallopian tube jedhama. Kun ammoo ambullaa bakkatti ovariidha warri kun ovariidha bakkatti hanqaaquun yookaan eeggiin qophooftudha. Kanaaf warri kun hundi isaanii interstitialii kan jennu jira, istaamik tubaalii, ambullaa kan jennu jira, infundibulaarii, ovarian, abdominaalii kan jennu. Kanaaf cervical amma ulfi tokko normaalii bakki inni itti mudachuu qabu asidha. Naannoo kanadha. Naannoo kanatti mudachuu qaba. Naannoo kanaan alatti fakkeenya amma kunis ulfaa, kunis ulfaa, kunis ulfaa, kunis ulfaa, kunis ulfaa, kunis ulfaa. Kuni ectopic pregnancy jedhama.
utuu bakka kanatti oomishamu bakka kanatti mudachuu qabanii naannoo kana keessatti mudatu taanaan ektoopiik piregnaansii ta'a. Inni kun indoom keessaa ba'e istoomaakii keessattidha. Naannoo gadameessaa ala ba'ee jechuudha. Inni kun istoomaakii keessatti kan mudatedha. Kanaaf ektoopiik piregnaansii kan jennu ulfi tokko gadameessaan alatti yoo kan biqilu ta'e ektoopiik piregnaansii jennaa jechuudha haala akkasiitiin. Kanaaf bakka kana qofaatti ta'uu qaba. Bakka kanatti normaal piregnansiin jechuudha. Kanaaf amma haala kana keessatti kun hundi isaa ulfa dhalaal poointii mul'attu kun isheen kun jechuudha. Kanaaf haati kun ektoopiik piregnansiidhaaf saaxilamtee jirti. Haala kanaan adda baasuu dandeenya jechuudha. Kanaaf ektoopiik piregnansiin okir yeroo inni itti okir jechuun mul'atu when fertilized egg erga fertilization wal fudhatee booda jechuudha. Eeggii fi ispermiin erga wal fudhatanii booda implants biqiluu jechuudha. Implants outside the uterus. Uterus alatti yoonii fi kan mudatu ta'e ektoopiik piregnaansii jennee waamuu dandeenya. Mallattoolee akka sharp abdominal pain fa'aa, dizzinesiin fa'aa jiraachuu danda'a. Positive pregnancy testiin jira. Haadha kana egaa positive pregnancy test yuurinii yookaan ammoo bileeddii irraas haa ta'u haadha kana yoo ulfa kan testi goone ulfi ishee pozitiividha. Garuu but no intrauterine growth on ultrasound. Ultrasoundiidhaan yuuteresii keessa gaafa ilaallu gadameessa keessatti waan guddachaa jiru yookaan ammoo achi keessatti fiitesiin guddachaa jiru hin jiru. Garuu pozitiividha isheen. Ulfi ishee pozitiividha. Garuu yuuteresii alatti kan guddachaa jiru jechuudha. Haala kana mallattoon inni ijoon kan jiru immediately medical treatment prevent internal bleeding and organ rupture. Organ rupture illee mudachuu danda'a waan ta'eef yeroodhaan fala gochuun barbaachisaadha jechuudha. Ectopic pregnancy mallattoolee kana qaba. Abdominal pain, vaginal bleeding mallattoolee baay'ee jira jechuudha. Rectal pressure jira. Pressuriin rectal irratti ta'u jechuudha karaa dudduubaa. Kanaaf gaaffii isaatti yoo deebine a woman in early pregnancy present with lower abdominal pain and slight vaginal bleeding. What is the most likely diagnosis jedha. A normal pregnancy, B abortion, C ectopic pregnancy, D urinary tract infection jedha jechuudha. Gaaffiin kuni a woman in early pregnancy garuma jalqabaatti present with lower abdominal pain. Gara gadii kanatti karaa ishee gara gadiitti peeniitu itti dhaga'ama dhukkubbiidhaan slightly vaginal bleeding jira. Dhiigni gara jalaatiin kan ba'u jira. What is the most likely diagnosis jedha. Diagnosisiin keenya dhibeen kun maal jennee adda baasna kan jedhu normal pregnancy miti. Vaginal bleeding qabu normal pregnancy. Abortion kan jennu abortioniin mallattoo mataa isaatii kan qabu. Abortioniin ulfi adda cituu kan jennu ulfi adda cituudha. Inni immoo akkaataa mallattoolee garaagaraati kan qabu yookaan immoo daa'imti sun garaa alaatti ba'aa jiraachuu yookaan immoo daa'imti garaa keessatti yookaan duutu ta'e gosoota 4 qaba gaa'ee abortioniin kuni. Kanaaf abortioniis hin ta'u. Ectopic pregnancy kan jennu is the correct answer. Maaliif lower abdominal pain garaa gara jalaa dhukkubaa akkasuma dhangala'aan yookaan vaginal bleeding tu jira yoo ta'e ectopic pregnancy ta'uu danda'a. Kanaaf is the correct answer is ectopic pregnancy dha. Urinary tract infection kan jennu urinary ujummoon fincaanii infectioniidhaaf yoo saaxilame jedha. Inni kunis vaginal bleeding hin qabu. Kanaaf early pregnancy dha waan ta'eef ectopic pregnancy jennaa jechuudha. Abortion yoo ta'e immoo mallattoolee garaagaraatu mul'achuu danda'a malee vaginal bleeding fi lower abdominal pain qofaan abortion jechuu hin dandeenyu. Is the correct answer is C ta'a jechuudha. Kanaaf ectopic pregnancy occurs when implantation happens outside the uterus. Implantation jechuun bakka yeroo itti
eeggii fi ispermiin wal fudhatanii booda erga isaan impilaanti ta'u. Eessatti silaa impilaanti ta'uu qabu? Yuuteresii keessatti dhufanii impilaanti ta'uu qabu turan. Impilaanti kan isaan ta'an garuu outside the uterus. Yuuteresii alatti gadaamessa alatti impilaanti kan ta'an ta'e this is cause ectopic pregnancy jenna. Commonly in the fallopian tube. Yeroo baay'ee kan inni mudatu fallopian tube kan jennu sana keessatti mudachuu danda'a jechuudha. It can rupture and cause life-threatening bleeding. Yoo akka tasaa rupture ta'e bakka sanarraa life-threatening haadha sana bleeding hamaaf saaxiluu danda'a jechuudha. Nabzaansarii ectopic pregnancy jennaa jechuudha. Gaaffii inni sadaffaan immoo piriikilaamshiyaa wajjin kan wal qabatu ibsa isaatii fi gaaffii isaa kan ilaallu ta'a. Piriikilaamshiyaa kan jennu ikilaamshiyaan utuun dhufin dura piriikilaamshiyaa kan jennu kooziin jira jechuudha. Diyaagnoosisiin dhibeen jechuudha. Piriikilaamshiyaa fi ikilaamshiyaa jira. Isaan ammoo yeroo baay'ee hypertension in pregnancy jechuu ni dandeenya. Karaa biraa jira kanaan jechuudha. Hypertension in pregnancy. Haati tokko utuu garaatti baattu dhiibbaan dhiigaa ishee yoo ol ka'e piriikilaamshiyaa yookaan ikilaamshiyaatu haadha sana mudata jechuudha. Utuu garaatti hin baatin durayyuu hypertensionii qabdi yoo ta'e chronic hypertension jenna. Durayyuu utuu pregnant hin ta'in durallee hypertensionii qabdi yoo ta'e chronic hypertension jenna. Erga haati tokko garaatti baattee booda torbee 20 fi isaa ol dudduubatti yoo kan haadha kana mudatu ta'e immoo piriikilaamshiyaa jenna. Ikilaamshiyaa fi piriikilaamshiyaa immoo wantoota ittiin adda baasnu mallattoo jira jechuudha. Kanaafi haati tokko erga garaatti baattee torbee 20 fi isaa ol bira dabartee booda dhiibbaa dhiigaa ishee safarree hypertensioniin dhiibbaan dhiigaa ishee 150 fi isaa ol akkasuma 110 faayoo kan ta'u ta'e siistoolikii fi daayistoolikiin haadha sanaa akkasuma immoo pirootinii yuuriinii haadha sanaa keessatti yoo kan pirootinii mul'atu ta'e haati kun piriikilaamshiyaa qabdi jechuu dandeenya. Haati tokko garaatti baattee torbee 20 fi isaa ol keessa jirti yoo ta'e akkasuma immoo dhiibbaa dhiigaa ishee safarree noormaal reenjii ol kan darbu yoo ta'e akkasuma immoo yuuriinii ishee keessatti pirootiiniin kan mul'atu yoo ta'e naawunaas piriikilaamshiyaa jenna jechuudha. Piriikilaamshiyaa jenna. Kanaafi chronic hypertension kan jennu haati tokko utuu torbee 20 dura yookaan mudatu ta'e yookaan ammoo durumayyuu kan qabdu yoo ta'e chronic hypertension jenna. Pregnancy induced hypertension kan jennu immoo pregnancy wajjin wal qabatee hypertensionii dhufu jechuu mala. Ikilaamshiyaa kan jennuu fi piriikilaamshiyaa kan jennu wantootuma tokkoon adda baasuu dandeenya. Isaanis piriikilaamshiyaan pirootiin yuuriyaa fi hypertenshiiniin dhiibbaan dhiigaa ishee ol ka'uudha. Yoommoo pirootiin yuuriyaanis jiraatee hypertenshinii dhiibbaan dhiigaa ishees baay'ee kan ol ka'u ta'e akkasuma immoo irratti yoo dabalataan seejar yookaan ammoo konvelshinii haati sun injaanjossa yoo ta'e ikilaamshiyaa jenna. Injaanjessa seejarii yoo jira yookaan konvelshiniin in jira yoo ta'e ikilaamshiyaa jennaa jechuudha. Kanaafi piriikilaamshiyaan haala kanaan inni kun diippistiik kan jennu testii ishee keessa yuurinii haadha tokkoo keessatti pirootinii gaafa safarruudha. Wanta kanaan fincaan haadha sanaa fuunee keessa yoo cuubnu jechuudha diippistiik kan jennu haadha kanaan meeshaa kanaan kan safarru jechuudha. Akkasuma immoo adeemaa kan jennu fuulatti dhidhiisessuunis jira. Dhiibbaa dhiigaa nama tokko haala kanaan kan safarru jechuudha. Kanaafii fi mallattoolee kanaanii haadha tokko piriikilaamshiyaa qabdi moo hin qabdu jennee kan adda baasnu. Piriikilaamshiyaayis hypertension induced pregnancy induced hypertension sababa haati sun garaatti qabduuf yoo dhiibbaan dhiigaa haala sanatti ol ka'e piriikilaamshiyaa jennaa jechuudha. Mallattoolee isaan ittiin adda ba'an ideemaan jira, pirootiiniin yuuriyaan jira, hypertenshiniin jira jechuudha. Dhiibbaan dhiigaa ishee gaafa lakkoofnu baay'ee ol ka'a. Gara gaaffii isaatti yoo dhufne a pregnant woman has BP blood pressure 150 over 100 millimeter mercury, facial and hand swelling and protein in urine. What is the diagnosis? Ifa dhagaadha amma gaaffiin kun. Kanaafi
Haati kunii BP ishee gaafa safarru sistoolikiin 150 fi daayistoolikiin 100 ga'eera. Maaliif baay'ee ol ka'e noormaal reenjiin 120 irra 80 ta'uu qaba ture. 120 sistoolikiin 120 daayistoolikiin 80 ta'uu qaba. Kana kun ammoo inni 120 ta'uu qabu 150 ta'e inni 80 ta'uu qabu immoo 150 ta'e baay'ee ol ka'e waan ta'eef over hypertension jenna. Kanaaf faashaal haandi swiilingii qabdi. Fuula ishee fi akkasuma harka ishee itti dhidhiiteesseera. Dhangala'aan qaama ishee keessatti baay'ee dabalee jira jechuudha. Kanaaf ideemaa kan jennu jechuudha. Faashaal haandi swiiling kan jennu karaa biraa ideemaa jechuun hin gabaabsine pirootiiniin yuuriin. Pirootiiniin ammoo yuuriinii yookaan caanaadha kana keessatti argameera. Kanaaf what is the diagnosis? Diagnosisiin dhibeen haadha kana maalidha kan jedhu. Normal pregnancy jedha miti. Preeclampsia jedha. Isa correct answer is preeclampsia ta'a. Anemia kan jennu immoo dhiigni haadha sana keessaa gad bu'uu kan jedhu ta'a. Infectionii miti. Kanaaf the correct answer is preeclampsia ta'a jechuudha. Mallattoolee kana hypertensionii, pirootiiniin yuuriinii, faashaal haandi swiilingii kan jennu yookaan immoo ideemaa kan jennu kana jechuudha. Kanaaf preeclampsia haala kanaanii jechuudha. Classic triad mallattoolee sadan kana hypertension dhiibbaa dhiigaa ishee gaafa safarru normal range ol yoo darbeera ta'e akkasuma pirootiiniin yuuriinii ishee keessatti pirootiiniin argameera yoo ta'e ideemaa fuulaa fi harkatti dhidhiiteesseera yookaan immoo swiilingii wayii jira yoo ta'e ideemaa kan jennuun dhangala'aan qaama ishee keessatti kukkuufameera yoo ta'e this known as preeclampsia jenna jechuudha. Mallattoolee gurguddoo sadan kanaan adda baasuu dandeenya. Eclampsiaan ammoo seejarii yoo dabalata ta'e eclampsia jenna jechuudha. Kan progress to eclampsia seejar jennaan karaa biraa. Gaaffiin inni arfaffaan prolonged labor kan jedhudha. Prolonged labor jechuun laboriin haadha tokko yoo dheerate jechuudha. Yoo dheerate jechuun prolonged dheerachuu labor miixuun haadha tokko yoo kan dheeratu ta'e prolonged labor jenna jechuudha. Koozii qaba kan irraa paartoogiraaf kan jennu giraafii kanarraa dhagaa haati tokko laboriin ishee dheerateera moo hin dheeranne kan jedhu kan ittiin adda baasnu. Kanaaf koozota mataa isaa qaba obstructed laborii ta'uu danda'a yookaan ammoo danqamuu karaa sarviksiitiin mudatuun prolonged laboriin dhufuu danda'a. Koozota garaagaraa jira. Kanaaf obstructed kan jennu immoo haalli ittiin dhufu saayiziin daa'ima sanaa fi saayiziin sarviksii haadha sanaa waliin madaalu ta'e akkasuma immoo daa'imti kun naannoon hospitaal mataan isaa yoo saayiziin isaa baay'ee guddaadha yoo ta'e immoo akkasuma obstructive laboriidhaaf haadha tokko saaxiluu danda'a jechuudha. Gara gaaffiitti yoo dhufne a woman has been in labor for more than 11 hours 12 hours and the cervical dilation is very slow. What is the condition jedha. Normal labor, prolonged labor, preterm labor, false labor jedha. A woman has been in labor. Haati tokko laborii irra jirti miixuurra jirti for more than 11 hours. Sa'aatii 12 fi isaa ol jechuudha. And the cervical dilation very slow jedha. Kanadha ijoon. Cervical dilation cervixiin haadha kana dilate banamuunsa very slow baay'ee gad bu'aadha. Daddafee banamaa hin jiru. Yoo ta'e cervixiin haadha sanaa banamaa hin jiru. Laboriin ishee erga eegalee immoo miixuun ishee erga eegalee sa'aatii 12 fi isaa ol irra tureera yoo ta'e prolonged labor jenna. Haadha kanarra miixuun tureera jechuu dandeenya jechuudha. Preterm labor kan jennu dursee jechuudha. Otoo termiin ga'iin daa'imti tokko termii jechuun daa'imti tokko wiikii 37 fi 39 gidduu hin geenye yoo ta'e 37 duratti dhufe yoo ta'e preterm labor jenna. False laboriin ammoo sobamee laborii dhugaa kan hin taane jechuudha. Kan mallattoon agarsiifne akkasumattiin kan miidhachiisu yoo ta'e false labor jennaan. Normal laboriin ammoo seera qabeessa sirrii kan ta'e jechuudha. Wanti hundisaa normaalii kan deemudha. Kun ammoo sa'aatii 12 fi isaa ol irra tureera. Akkasuma immoo cervical dilation very slowidha yoo ta'e is prolonged labor jenna jechuudha. The correct answer. Prolonged labor increase risk such as riskii akka kanaatiif saaxiluu danda'a. Maatiin exhaustion fetal distress illee qabaachuu danda'a. Daa'imti sun baay'ee distress saatichi keessatti dhukkaamamuu dandeessi jechuudha. Paartoogiraafii irraa kan ilaallu jechuudha. Daayileshiniin sarviksiin haala kanaa hammam banameera kan jedhu
cheekii gochuudha jechuudha. Gaaffiin inni shanaffaan cervical cancerii wajjin kan wal qabatu screening jechuudha. Maaliin cervical cancerii naannoo cervixiitti cancerii yoo mudate maaliin kan screen goonu kan jedhu jechuudha. Haala kanaan jechuudha. Cervixiin normaalii isaa akka kanaadha. Normal cervix kan cancerii hin qabne jechuudha kun. Cervixii haala tokko haala kana taanaan eessisoo normaalidha. Early stage jechuun naannoo sanatti addeenya wayii ilaala. Naannoo cervixiin asii ol vajaayinaa irraa gara uteresitti gaafa ol deemnu karaan geessu kun cervixiidha kan jedhamu. Naannoo sanatti addeenyi xixinnaa wayii kan argamu kun kansariidha. Asitti hunda'uun xiqqoon baay'ate isteejii B irratti leet isteejiidha. Kun early isteejii leet isteejiidha. Kun ammoo isteejii 3 in the causes outside the cervix. Cervixii alayyuu bahee kun naannoo kana faatti mummudachaa jira waan ta'eef it is known as stage of 3 the cancer is outside the cervix. Cervixii alayyuu bahee bakka biraatti yoo kan biqilu ta'e advancedidha kun jechuudha kansarichi. Haala kanaan. Kanaafi human papilloma vaayirasii kan jennuun egaa kansariin kun kan dhufu kansariin naannoo fiixee gadameessaa kan jennu kun jechuudha. Cervical cancer kan jennu kun human papilloma vaayirasiidhaan kan dhuftu inni immoo vaaksiinii mataasaa qaba. Talaallee haala kanaan daa'imaaf yoo deltooidii irra laachuu fi qabna jechuudha dhibee kana ittisuudhaaf. Kanaaf gara gaaffii isaatti which method is commonly used for early detection of cervical cancer? Cervical cancer meeshaan nuti ittiin adda baasnu malli ittiin nuti adda baasnu maalidha? X-ray miti. Pap smear kan jennu the correct answer is pap smear kan jennu jechuudha. Naannoo cervixii sanaa dhaqnee waan ta'e wayii fudhannee dhaqnee laaboraatoorii keessatti ilaaluu jechuudha. Kunneen naannoo sana cervixii sana tishuu xiqqoo wayii fudhannee maramaruu jechuudha. Pap smear kan jennu ultrasoundiidhaan ilaaluun sunuma ta'a garuu standardiin pap smearii ta'a jechuudha. Standard screening methodidha. Visual inspection with acetic acid achi ilaaluun ammoo widely used in lower resource. Yoo meeshaan kun hin jiru ta'edha kan nuti VIA kanaan kan nuti ilaallu jechuudha. Itoophiyaa biyya akka Itoophiyaa keessatti immoo riisorsiin gahaa waan hin taaneef VIA kanaanis ilaaluu dandeenya jechuudha. Gaaffiin inni jahaffaanii pilaasentaa piriiviyaa kan jennu wajjin wal qabata. Pilaasentaa piriiviyaa kan jennu gosoota mataa isaallee qaba. Gosoota 4 qaba. Noormaalii fi pilaasentaa piriiviyaa jechuun pilaasentaan naannoo cervical opening yoo dhufee cover kan godhu ta'e. Daa'ima dursee pilaasentaan gara gadiitti ba'ee yoo kan naannoo cervical opening bakka cervixiin ittiin banamu sana yoo daa'ima dursee kan cufu ta'e cover kan godhu ta'e pilaasentaa piriiviyaa jenna kooziin akkasii. Gaafa daa'imti tokko daa'ima dursee gad dhufee pilaasentaan daa'ima dursee cervical opening bana cervixiin kara daa'imti ittiin baatu kana dursee yoo cover godhee cufu ta'e pilaasentaa piriiviyaa jenna. Kuni noormaalidha. Pilaasentaan kun achi gara dudduubaa jira. Asitti immoo pilaasentaan haala kanaan gabbee naannoo cervixii kana cufee jira. Kara dudduubaatti ba'ee jechuudha. Kun itis pilaasentaa piriiviyaa jenna kan akkasiitiin. Gosoota 4 qaba. Marjinaaliin jira. Paarshaaliin gara tokkoon kan cufu jira. Complete guutummaatti kiloos kan godhu jira. Sentraalii gara walakkaatti kan cufu jira. Kanaafi gosoota 4 qaba pilaasentaa piriiviyaan. Marjinaalii, paarshaalii, kompiliitii fi sentraaliidha jechuudha. Kanaaf pilaasentaa piriiviyaan dursee pilaasentaan feetesii dursee gara cervical openingitti gad dhufee daa'ima asii achi ol danqate aanaan it is known as pilaasentaa piriiviyaa jenna jechuudha. Kunoo haala kanaan spotting in the third trimesterii marsaa trimesteriitti gaafa qoonnu first second and third jennee qoqqoonnaa torbee 14 kanaafi torbee sadaffaa torbee 28 dudduubatti wanti kun hin mudata yoo ta'e pilaasentaa piriiviyaan kun dursitee haala kanaan yoo pilaasentaan gad dhuftee cervical openingii kan cuftu ta'e pilaasentaa piriiviyaan
Placenta abruption vasa previanis jira. Isaan immoo gara biraatti bal'inaan kan waliin ilaallu ta'a. Ammaa fi placenta previaadha kan ilaallu. Placenta abruptionis jira. Vasa previanis jira. Koziin kun jirti jechuudha. Kanaafi gaaffii isaan wal qabatu yoo kan ilaallu ta'e a pregnant woman in the third trimester presents with painless vaginal bleeding. What is the most likely diagnosis jedha. A pregnant woman haati garaatti baattu tokko third trimester keessa jirti. Third trimester jechuun torbee 28 fi amma 40 yookaan 37 jechuudha. Third trimester jenna. Torbee 14 qoonnee first trimester kan jennu torbee tokko kaasanii hamma torbee 14tti first trimesteridha. Torbee 14 kaatee immoo hamma torbee 28tti second trimester jedhama. Torbee 28 hamma deessutti immoo third trimester kan jennudha. Kanaafi third trimester keessa otoo haati tokko jirtu presentis kan ishee wajjin argamte painless dhukkubbiin hin jiru garuu vaginal bleeding hin jira. Dhiigni karaa vaginaa ishee dhangala'aa jira garuu painlessidha. Dhukkubbii hin qabu. What is the most likely diagnosis kun maalidha jedha. Placenta previata abruption maaliifi painlessi dhukkubbiin hin jiru taanaan placenta previata. Garuu utuu dhukkubbiidha qabatee peenii qaba vaginal bleedingin utuu jiraatee abruption placenta ta'a ture. Dursamee placentaan ganaxalamuu jechuudha daa'ima sanarraa haadha sana keessaa. Kanaafi abruption placenta utuu hin taane painlessi dhukkubbii hin qabu vaginal bleedingin jira taanaan placenta previa jennaan jechuudha. Kanaan qabachuu qabna jecha ijoon gurraacha kana. Painless vaginal bleeding kan jennu kana qabachuu qabna jechuudha. Dhukkubbii hin qabu akkasuma immoo vaginal bleedingin jira jechuudha. Infectionii kan jennu immoo infectionii miti labarii illee hin ta'u jechuudha. Labarii jechuun miidhuudha. Infectioniin ammoo infectioniin painless vaginal bleeding kan jennu utuu hin taane peenii qabaachuu danda'anis. Kanaafi placenta previa ta'a jechuudha. Placenta previa occurs when the placenta covers the cervical opening, causing painless bleeding. Vaginal examination should be avoided due to risk of severe hemorrhage. Vaginal examination gochuun hin danda'amu jechuudha yeroo placenta previa mudatee jirutti. Maaliif severe hemorrhage dhiigni humnaa ol dhangala'uutu haadha sana mudachuu danda'a waan ta'eef. Kanaafi gaaffii shaakala qormaata COC kutaan 20ffaan kana kan fakkaatu. Thank you for your attention. Amma kutaa 21 qabannee walitti deebinutti nagaan tura. Chaanalii keenya immoo subscribe akkasuma immoo komentii irratti yaada keessan nu qooduu akka hin daganne.